Maal si fakkaata? Furdinni qaama keetii baay'ee na jibbisiisa jira. Aroon furdinni qaama keetii jechuudha. No, no. Haasaan kee kun maal jechuudha? Bakka na gadhiisi dida. Bakka dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee na kaffeera. Dhugaa siin jedha. Baay'ee garaa na booressite. Wanni akkanaa naan jedha jedhee. Ati halkanii guyyaa namarratti piraank hojjetta. Achi bakka kanarra deemi boochi. Bakka prank sirratti hojjechaa jira. Maaliin piraank? Kabajamtoota keenya, akkam jirtan? Fayyaa jirtanii? Har'as wanta nama dinqisiisu tokkoon dhufeera. Prankii Itaalii irratti laxallaxaatan jira samuuna kana. Mee isin hunduu haga dhumaatti nu hordofaa isin jedha. Horaa bulaayi. Warreen chaanaalii kana haaraa taatan, please subscribe godhaa. Dabbaru. Akka ishee dabbaru uuman beeka, garuu yaada kana nan dhiyeessa fi isin hunduu haga dhumaatti nu hordofaa. I don't know. By the way, bilbila kanaan kan godhe sagaleen nuyi haasofnu akka sirriitti isinitti dhaga'amuuf akkana kan godhe. Anyways, akkana natti ta'in bakka asan jecha tokko, lama, sadi na yaamama. Etu Itaalem, kottu al tokko. Kottu al tokko. Kottu as ta'i. Maal jechuudha? Kottu as ta'i. Akkam ta'uu danda'a na yaamte? Wanta wayii asitti muufanii dhugaa kennu. Innaa as taa'itii sirnaan dhaggeeffachuu Ati qabda. ciistee ani nan ta'a? Yoo barbaadde kottu rafi. Rafi. Maaliif arrafa jechuun maaliif arrafaa, maaliifan ta'a? Yaada wayii sitti muufanii beektaa. Yeroo hundaa sitti nama ejjaatu jechuudha. Baay'ee na dabbara beektaa. So sitti muun qabaa. Ani dhirsa keetii, abbaa manaa keetii, abbaan manaa immoo mana yoo bahu kara manaa yoo galu wanna gaarii arguu qabaa mitiire. Na dhuguma ani baay'ee si jaaladha. Baay'ee baay'ee jechuudha. Garuu immoo daa'ima 2 naa kenniteerta, inni galannaa gahu. Wanti keessi koo dhiiraa hin beekta. Maal jechuu barbaaddee kan inni akkatti marsaa haasoftu jechuun naaf hin galles immoo maal haasoo barbaaddeetti? Laal Itaalem, jecha kana yoo sitti himu akka isin dabbarre, garuu jechuudha of sirreessuu qabdaafan kan dhimma kana sitti himu jechuudha. Furdi Of sirreessu. Okay. Dhuguma egaa daa'imattii tana deesse kar naannoo ji'a 4 ta'ee jira. Hin guunne. Sitti hin faradu, ji'a 4 hin guunne. Okay. Hin guunne. Amma maal si takkaate? Furdinni qaama keetii baay'ee na jibbisiisa jira. Aroon furdinni qaama keetii jechuudha. Inna jechuun osoo ispoortii hojjettee hin beeku, garuu of eeguu qabda, bakka asii borcii baastee minaamin. Innaa shapeiin kee duraanii sun daalee footoo ilaaluu, viidiyoo duraanii hojjenne ilaalu YouTube irratti jechuudha. Qaama san hundaa sirratti dhabaatan jira beektaa. Innaa of sirreechuu qabdaa. Haasaa jirtamoo maal haasaa jirtama? Maal jechuun wanna kana taalam. Uma beektaa, furdattee hin beektaa. Atuyyuu bee furdattee. Furdadhu kaa, lafaa ka'eeta furdadheere yoo furdadhe tole dida. Amma furdadhe, ani gisee yeroo naataan ulfa'u sana furdadhe. Ani yeroo naataan ulfa'u sana furdadhe, achiin booda immoo egaa isa. Warri dhiiraa Dubaay deemuu barbaadan kaampaaniidhaan viizaan waan jiruuf 0920177982 haluu naan jedhaatii gad fageenyaan wanta jiru na gaafadha. Isa dee booda waggaa tokko boodaan xiqqoo tastakakkale nafni kiyya malee furdoodha durumaanuu. Achiin booda daa'ima 2 sii kenne, lafaa ka'ee furdanne ta'ullee immoo furdadhullee immoo amma gana egan da'ee ji'a 3. Isa immoo ani kanan da'e akka namoonni baay'ee da'anitti cinniniidhaan wayim immoo Operaasiyooniidhaan akka dubeessi nan beeka. Nan Innaa beeka. operaasiyooniidhaan da'e. Garuu jechuun Akkam ta'ee laali, qallachuu danda'a wayim immoo dura ani qaama duraan qabu san fiduu danda'a qo'ate akkamitti yaaddaas? Bakka ispoortii seenuu qabdaa. Baay'ee na dibbaraa jira dhugaa. Even yoo ana waliin Jechaa jirta? Ana waliin yoo bakka ta'e deemte jechuudha, furdina qaama keetirraan kan ka'e jechuudha, keessi koo baay'ee na dabbarse wajjin deemu. Baay'ee si jaaladha garuu. Dhugaa jechaa jirtaati qoy, dhugaa haasaa jirtaa? Mee rabbi jedhi. Iftoomina kiyya kana jibbite moo? Mooti iftoomina kee osoo ta'e. Itaalem. Ati ana wajjin yoo deemtu hin qaanofta dhuguma rabbi. Baay'een qaana yaa gilsii sitti maafan. Ani amma itaalem wanni ati godhuu beektu yeroo dabartan huquu. Amma moti. Dheengadda qooyi itaalem na dhaggeeffadhu gaa gidduu ani yoo sitti haasa'u. Haasofte be fixxe be. Waa'ee kiyya. Furdina kee na jibbisiisee irraa. Na jibbisiisee jira. Yoo ani si wajjin deemus ani qaanaa. Sheemin na qaba sheemii. Hin deemin haga ammaa booda. Ana wajjin hin deemin. Ana wajjinis bakka ana wajjin hin deemin. Hin deemu. Amma wanti saawunnatii amma qaama kee hir'istutti dhaggeeffadhu, amma qaama kee hir'istutti jechuudha, si waliin hin deemu. Kanas kana dabbaraa. Huqqattee jirta. Dheengaddaati ani qaama kiyya ilaaltu huqqattee jirta, ispoortii hojjedhu ani jenne ishii jedhee sirraa fudhate. Akkasii jedhe malee ani ati na jibbisiistee waan huqqatteef na jibbisiistee jirta, si wajjin hin deemu, na saalfachiista, maal maal siin jedhee beekaa? Akkasiin jedhee beekaa? Akkana hin jenne garuu ani gilxi sitti makaa bakka. Gilxa haa kun gilxinnatiidha. Sheemin na qabaana. Moobaayilii baaste asii fi asii moobaayilii jechuudha. Asiis asiis kinoo kana kinoo kana kana kana. Bagan baase booti. Moobaayilii baase. Ulfa'ee daa'ima lama muluu deebiseete. Dugdi kee boodigaardii fakkaata. Bagan baga furdadhe. Okkoo harrisi kaa ispoortii mana ispoortii seeni. Ani furdadhe ittiin qaanufne, ati immoo na qaanesite, maal maal jettu kun boodigaardii ati yoo barbaadde furdattu akka kiyyaatti. Ani dhiiraa beekaa diditti yeroo humna qabdee na bartu. Waa'ee isaa moti amma dida qalbii kee dhaabi. Ani qalbii siyaasaa hirtu amma dambaraa jira dhugaa. Kun kiyya uumama kiyya si galee. Uumaa kee yoo ta'e hoo ani. Hir'isiis hin jedhe, ani furdadhu. Hir'isiis hin jedhe beekan. Amma dugda kee hir'isi. Borcii kee hir'isi. Kaalaas bakka kanas hin jedhe, ani wanna ifittoomina abbaa manaa akkanaa hin jaalattu, yoo ifittoominaan akkana yoo sin jedhu abbaan manaa bee kabajaa bee na dabbareera, nama hojii hundi na dabbaraa, namnis mucaan tokko amma yeroo dabarta mucaa maalii mucayyoon ta'e maakkatti furdattee naan jedhe, sheemin na qabe, wayinee jedhe, bakka nan maraate dhugaa. So namoonni baay'een jechuudha waa'ee keetii natti dubbachaa jiran. So isa kana ani immoo gilsii odeessitti si duuba haasa'uun qabaa. Abbaa manaa keeti gilsii sitti muka ispoortii hojjedhu, boru birrii siifan kaffalaa, mana ispoortii dhaqii fi sa'aa 2 waxxarteet hojjetta. Akka nama ispoortii nuuf hojjechuu hin dandeenye beektu, bakka akka namni garaan isaa tarsa'ee ji'a 3tti ispoortii hojjechuu Ji'a 4 hin danda'a. ga'u. Suutaa be maashinirra Hin kaata. ta'u. Maashinirra Ispoortii hojjechuun hin ta'u. Hin eeyyamamu. Ji'a 6 gaditti ispoortii sirma hojjechuun hin danda'amu. Maal ati akkamitti yaadda, garaan na tarsa'ee daa'ima sii deebe. Zee lama sanuu isaayyuu. Eecha deemta qoy? Ani bakka gilsii sitti nan jedhu. Bakka wanta ifa wanta ifa. Amma laal, ani keessi kiyya aaraa jira. Obsaatan jira. Obsi kiyya kun immoo waan asi kabajuuf. By the way, waan ati haasaa jirta kun hunduu waan nama ulfaatudha. Sammuutti fudhachuu danda'a jira. Itaalim yoon balleeche. Yoon balleessa hin jedhin. Yoon balleeche dhiifama. Dubbiin ani haasa'e kun shaggaa miti jechuudha moo hin akkam? Hin jedhamu. Ani sa'aan amma ani itti jiru kuni, yeroon ani itti jiru kuni yeroo ulfaataadha, beektaa? Ati akkamitti wanna akkanaa haasa'uu dandeessa? Ati haati manaa kiyyaa daa'ima deesse. Isa yoo deesse immoo gara ji'a 3 hin guunne. Kanaaf furdatte. Furdinni ishii immoo yeroo yoo deemu hir'achuu danda'a. Wayim immoo ganaadha jettee yaaduu hin dandeechuu? Eda na jibbisiiste maalii taate, eda si wajjin jiraachaa jiru eda na jibbaa jiraatta eda. Ani yoo hin beeke kana. Lamaaniyyaan galatoom waa'ee. Lammata si wajjin bakka tokko illee hin deemu yaadin ishee kana booda. Kottu kottu. Ayi bakka gee. Atu. Dubbii balleessitan jira kabajamtoota keenya. Dubbii balleessitan jira. Kan jechuun hin qabu ture. Atu. Itaalam. Bakka na dhiisi. Itaalam bareeduu tee Kan kottu. ati natti qaanoftu taanaan. Ati natti qaanoftu taanaan ani si wajjin hin jiraadhu. Bakka jiraachuudhaan barbaadu. Wanti akkasii miti. Maa inni bakka na gadhiisi bakka Ta'i, ayi bakka dhiisi. No. Haasaan kee kun maal jechuudha? Bakka na gadhiisi dida. Ta'i. Bakka dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee na kaffaleera, dhugaa siin jedha. Baay'ee garaa na booressite. Wanni akkanaa naan jedha jedhee yaadee Ishi akkas jechuun hin qabu tureeyyu garuu amiin. Maa inni jechuun qabu jechuun jette bakka gisee tokko jettee afaan keessa si ba'ee jira, chao, bakka ga'e. Lammaffaa jechuun sitti onnoon jedhu bakka beekta. Ani qoy ati furda eda, yoo namni furdate eda hin jibbamaa? Furdinni namaa hin jibbamaa? Ani lafaa kee furdanne wayim guyyaa tokkotti furdanne, maali furdinni kee na jibbisiiseera, boorci baasteera, ee boorci baaseera, garuu lafaa kee miti, daa'ima lama itti qabadhe garaatti. Eda ati Ashii lamaan hin nyaanni dhiifama bakka hin balleessu. No, yaaduu nan yaade ijoollee nama akkanaa Osoo yaadde nama mashaadduu, nama waggaa 6 anaaf si waggaa 6 waggaa wajjin jiraachuu jalqabne. Akka dhiifama hin balleeche. Bakka dhiisi. Nan balleechee, dhiifama. Waa namni tokko waan garaasaa dubbatee dhiifama namaan jechuun Dhiifama. shaggaa miti. Naatii na jeeqaa. Ashii lamaan hin nyaamu, ani wanta tokko dhagayeeti sanaan booda bakka addaan manneenna. Duraan dursee ati jechuudha. Qaamni keetis jijjiiramu. Jijjiiramuu baatus ani yeroo hundaa jechuudha. Baay'een si jaaladha. Onnee kiyya Rabbitu arge, dhugaa sin jedha. Yoomiyyuu sin jibbu. Garuu yaa ispoortii osoo hojjettee jechuudha. Garuu immoo akkati sin bareedda bareedduuti. Bakka sobii nama soba kee kan barbaada. Qoyi Soba kee kan qoyi barbaadu qoyi kana dubbii finne kaa, dubbii finne. Bakka fixxee dhiistee harka namatti bakka hin barbaadu. Dubbii tokko Nama finne. furdaa tokkotti maaliif hammattaa? Ara qalloodha, dhugaa. Qalloodha, qalloo akka hin taate nan beeku. Sobni ani sobni natti hin tolu. Sobni natti hin tolu. Bakka ani soba hin jaaladhu, hin beekta. Kunoo maa sin jaaladha. Maa inni kun jaalalaa ree? Eshi lamaan ani prank sirratti hojjechaa jira ammas. Ati halkanii guyyaa namarratti prank hojjetu. Achi bakka kanarra jira. deemi boochi. Bakka prank sirratti hojjechaa jira. Maa inni prankiin akkanaa? Bakka prankidha. Kan yeroo darbees prankiin hin taane hojjette. Ammas prankiin hin taane. Prank anchi wanta si jibbu sitti fakkaata? Maaliif kiiloon kee 300 hin taane? Ani baay'ee si jaaladha. Baay'ee si jaaladha, ishii dhugaa sin jedha. Innaa dhiifama yoon balleesse. Haadha naataa, dhiifama yoon balleesse. Yoon balleesse dhiifama andi. Tole bakka. Prank dhabe. Prank yoo jechuudha. Sijjamma sammuun na baxabaxameera na bizuma tokkoon dhifama si gochuu hin danda'u. Ishi bakka dhifama si godheera, garuu baay'ee na aarsiseerta dhugaatti jechuudha. Qo'at prank. Yaa amma maal jechuu barbaadetanii, ani prankii kana kan hojjedhe tokkoffaa namoonni haadha manaa isaatiin jechuudha kan gocha akkanaa kana godhan hin jiran. Isa san yaa calaqqisuu barbaadetan malee wanta biraatiif miti. Okay? Ishi? Naam, sorry, dhiifama, baay'ee si jaaladha. Yoomiyyuu. Dhugaa onnee irraa, onnee kiyya irraa kan madde baay'ee si jaaladha. Ani yaada normally prankidha malee wanta biraatiif. Akkasitti na aarsite prankiidhaaf. Carqii keessa agarte. Carqii keessa. You see that? Naa dhiifama. Yoon balleesse dhiifama. Dhugaa dubbachuudhaaf didaan sammuna kana narratti halkanii guyyaa natti taphachaa jira. Na aarsaas jira. I am so sorry, Gabbaawu Grocery. Yeroo darbees prankiin taanee irratti hojjetee argitaniirtanii, isinillee baay'ee itti aartaniirtanii. Ammallee kinoo ammas itti deebi'ee jira. Kabajamtoota hordoftoota Didaa Tube, isinillee akkan isa prankii godhu na jajjabeessaati. Yoomiyyuu nan goote. Ana prankii yoomiyyuu nan goote. Isa guggubu, isa aarsu, isa akka elektirikiitti gubu. Dhugaa Rabbi isin jedha. Commentii irratti na barreessaa, waan tokko waan hin jedhu tokko illee hin qabu, wal arganna. Kanaa booda ishee. Kanaa booda wal arganna. I'm sorry. Dhiifama yoon balleesse garuu. Malee ani jaalalli ani timaatimii tiyya. Timaatimiidhaa biyyaatti dhugaas hin jedha. Burtukaana loomii tiyya. Loomii taraa taraa. Dhiifama. Si haa ta'u ishee amma lamaanኛውም Kabajamtoota keenya, machem arrabni keessan wuu didhaa aggaa kee jettanii akka na arrabsitan abdii guddaan godha. I'm sorry. Bakka achi dhiifama ishii. Jedhee bakka ishee. Rabbi dhiifama. Galatoomii, galata guddaa argadhu. Warreen chaanaalii kanaa haaraa taatan, qaxaleewwan kiyya, subscribe, share, like godha. Baay'een isin jaaladha, isin kabajaa.